adda ba'uun kee sababa ati himte otoo hin taane kan biraa akka ta'e nan beeka. Ati yeroo baay'ee haasofnu ijoolleen dhiiraa irra caalaan kabajaa dubruu namanu jaalala keenya duwwaatti namanaa yoon siin jedhu ati immoo nan amantu. Anis irra deddeebi'een si madaalaa ture. Jecha keetirraayis akkasumaan mirkaneeffadheen jira. Ati waan hundaa kan raawwatte osoo waa'ee jaalalaa hin beekin akka ta'e nan beeka. Kana barbaadaan turre. Mirkaneeffannaa qofaafana deemaa ture. Irra ga'ees jira. Garuu homaa miti. Osoo kun fedhii koo ta'e waan hundaa qaata raawwanne ture. Atis kanatti amantaa. Garuu ani umrii kanatti homaa raawwachuun barbaadu. Kanaafan callisaa ture. Ani garuu icciitii jiru natti himta jedheen si eeggachaa ture malee naan gargar baata jedhee yaadeen beeku. Shaggaa boontuun talaa daldaltuu jaalala gurgurtee bu'aan buufte jalaa argatamoo dhabaa jedhe weellisaan. An duraan akka lubbuu koottan si jaalladha. Ammas akkasumattan si jibbe. Namni akka sabbataatti ofitti maratan buufa ta'ee nama hidda jedhama miti. Atis kanaan tokkuma. Magartuu guyyaan ejjedhee si haasofsiise sana ani jaalala keetiin hubame akkaman godharee siin jennaan gubadhu naan jette. An osoon beekin si jaallachuu kootu na guba. Oromoon duruu mammaake foonarree ol fuudhan lafatti gamaa jedha. Osoon kana beekiyanis dura siin jaalladhu ture. Osoon hin beekin si jaallachuun koo anaan na gubee mar'ummaan koo jedha weellisaan. Osoon hin beekin si jaallachuun koo anaan na gubee mar'ummaan koo. Na gubee anaan na gubee mar'ummaan koo. Namni akka keetii kun akka jiru waan beekuufi yeroo jaalalaan wajjin turretti ati na miidhuuf akkasumas fedhii kee qofa guuttachuuf jechoonni itti fayyadamaa turte. Atumti nan gatiin kiyya rakkoon qabu naan jetta. Adaraa kee nan jijjiirin siin jennaan ati takkaa jaalladheen beeku. Kanaan illee nan amantuu naan jetta. Ani waan biraa siin hin jedhu. Rabbi osoo sirraa hin hir'isiin sitti hin dabaliin kan hojjaa keessiif haa kennu. Gaaf tokko karra keessan duratti an keessi koo na tasgabbaa'u didee na tasgabbeessi siin jennaan ani yoomuu keetuma nan shakkiin ati riyaa koo osoo hin taane jaalallee koo tan si godhadhaa naan jetta. Jechoota waliin fayyadamaa turree fi haala wajjin dabarsine kan afaan atumtitti guutti. Kun hunduu jecha afaan keetii baane yoo siif danda'ame deebisii liqimsi. Jecha abbaa keetii irratti hirkattee jiraatta. An jecha isaa maaf eegda siin jechuu koo miti. Garuu kan ofii keetii murteessuu dandeessu abbaa keetiin eegda. Ofitti amanamummaa dhabde. Kan jaallattes kan dhabaa turteef kanaafi. Awwaarri kee akka qabu nan beeka. Garuu atomaan qabdu. Qabeenya isaaniitti amantee akka gaara addunyaa kanaatti of ilaalta. Isaanis ta'e atis nama qabeenya qabu harka akka taatu barbaadda. Kun immoo jaallatamoo osoo hin taane gurguramuu akka ta'e beeki. Jaalala kee irratti xuriin ooliin siin jennaan na didde. Anumaan namne Rabbi wajjin nan hojjedha. Dhufu simachuuf qophaa'e osoo ilaaleen hin tarkaanfatiin kun naamsa kiyya. Duraanuu jaalala koon qabdu anatu si wanta ati narratti raawwatte hunduu ati na miidhuuf raawwattullee ani jaalallee koo kan turte Magartuu Roobaatiif godina Shawaa Bahaa magaalaa Maqiitti kan argamtuuf jaalallee kee durii kan amma gargar baane lammiidha achuma Maqiirra. Ansi malee naman qabu osuma beeku garaan kee osuma beeku garaan kee osuma beeku garaan kee sababa gurtee hammaatee badeesiin kaatee qalbiin kee osuma beeku garaan kee osuma beeku garaan kee yoo biigisiin jedhan fayidaa murannoon qabdu keessi kee osuma beeku garaan kee osuma beeku garaan kee maalirraa argatu laata. Jalatti dhugaan asiin bitamu sitti fakkaatini malli baadhisamu. Egaa namni jiru nama dhugaasisa'eeni jireenya koo jaalala koo akka jirutti fi haala akkamii keessa akka jirtu baruun barbaadu. Ati garuu na hordofta yeroo baay'ee na ajaa'iba. Irraa eegalee kanatti
gaaffii jaalalaanaa dhiyeessuu eegalte. Yeroo sanatti hiikaa jaalalaa waan hin beekneef jaalala keetiif bakka laachuu hin dandeenye. Olee bulee garuu gaaffiin keessatti deddeebinaanani haa ta'uu jedhee gaaffii jaalala keetii fudhe. Ijoollummaas haa ta'uun beeku garaa kooraan si jaalladhe. Maaliif akkan si jaalladhe garuu hin beeku. Baay'een si jaalladhe. Lubbuu koollee dabarsee sitti laachuuf wanti na daangessu hin jiru ture. Yeroo sanatti nama akkamii akka taate si ibsuuf jechootan qabu. Gara jabeessa maal jedhee sitti himu. Walumaa galatti bineensadhaa yoon sin jedhe waanan guddisina jaalala ho'aa keessa turre. Yeroo walii bilbilaa, walii barreessinaa, wal arginas. Erga eebbifamee ba'eellee akkasuma ani waa hedduu dhagaye. Yeroo jalqabaatiif waan ati hojjette mara yeroon dhaga'u amanuu hin dandeenye. Gara baasuu barbaadaniif akkas jedhuu jedhee yaadee ture. Garuu olee bulee dhugaasaa bira ga'eera. Ati eenyu akka taate maal akka hojjechaa jirtu badheera. Kana garuu dhugaa namni martuu beekedha. Baay'een ajaa'iba. Akkan oduu kana mara dhagayeeni sin gaafadhe. Ati garuu hojiin kun nan ilaallatu jettee kakatte. Baay'ee kan na ajaa'ibe maqaa waaqaa dhuftee kakachuu keeti. Maali rabbiin hin sodaattu? Ani garuu oduu namaa qofa miti. Waan qabatamaa ta'e ija kootiinis argeera. Amma ati eenyu akka taate waan hin bareef garaan koo battalumatti siif citeera. Lammaffaa maqaa kun dhahin anis sin barbaadu. Ati kana booddee fooyyooftee nama gaarii ta'uu waan hin dandeenyeef nagahee sin beeku. Kanaaf jireenya mataa keetii jiraadhu gama kootiin nama dhugaasisee jireenya koo jaalala koo akka jirutti sitti laadhe. Ati garuu nama amanamaa fi akka jirtu baruun barbaadu. Ati qiyyaasa safara jaalala keetii addunyaa kanarraa wanni ishii madaalu gonkumaan jiru. Ulfinni jaalala keetii keessa onnee koo dadhabsiise, onnee koo dhawataan uggurte, keessa ishii madeessite, gubbaa ishii xureessite. Akkamiin waa'ee jaalala keetii haa obsu laata? Galaana jaalala keetiin marfameetan bitaaf mirga duraaf duuba koo mil'achuu hin dandeenye. Alaaf keessi qaama koo hundi cancala jaalala keetiin haguugameera. Hamman si jaallu anatu beekaa. Keessa garaa koo rabbitu na argaa. Ija koo duraa si dhabuu hin fedhu jedha weellisaa Daawit. Ija koo duraa si dhabuu hin fedhu. Daqiiqaaf sekendiif illee ija koo duraa si dhabuu hin fedhu ture. Maraafuu rabbiin obsanaaf alaatu. Maalan godha? Eessattan si argee jaalala kiyya ofirraa obbaafadha. Jaalleeku baay'ee jaalala kiyya maaliin akka ibsadhu wallaale. Sin jaalladha. Haadha warraa koorummaa na Abdurrahmaani godina Baalee aanaa laga hidhaatti kan argamtuuf eebotaa jaalladha. Anatu beeka keessa garaa koo rabbi na arga. Ija koo duraa si dhabuu hin fedhu barbaadu ani. Ani sinan kaba ati sana kapu wali hirkoo taana gadarbu. Jette nama irama gaafadhu jaalala dhugaatii na jaallu. Kan biraan kajeelu ijaan illee laadhu ansi jirru dhufuuni.